Taami atami birri tana 300 isin kenne taami akka waan 80,000 nuu kennite. Wallaahi akkasii. Wallaahi. Wama si gama. Amin amin. Hin boo'inaa. Allah. Wallaahi rakkoon kun waa. 300 300 adda fudhadhaati. Yaa'u sadaqaan xiqqoon qabdu du'aa godhaaf hime. Maashaallah, Rabbi irraa haa jaalatuun, Rabbi nama fiixa bahu isii haa godhu, ammallee Rabbi guddoo dabalee Rabbi itti haa kennu. Amiin amiin. Ammallee Rabbiin umrii isii umrii biyya ofii bira dhaabatu Rabbi isii haa godhu abboo. Mataa Rabbi isii haa godhu, mataa biyya maraa Rabbi isii haa godhu. Amiin amiin amiin. Rabbiin mana achi keessatti ijaara isii haa godhu. Bismillah. Abboo Rabbi isiirraa haa jaalatu. Amiin amiin amiin. Kiyya hadha silaa karaa irratti guyyaa waa argattan meeqa argattanii ooltan? Haraama, homaa iyyuu hin argannu abboo, birrii 50tu hin argannu. Isin ammoo? Sanuu haguma sanuu Yoo masgiida masgiida dhayne. Eh. Haa ta'u, yoo guddate yookaan birrii 100. Yoo masjiida dhaytan. 50. Bas tanuma bakka abbaa Rabbi ofii sodaatu waa nuu darba malee maaltu namni akkanuma laalaa nu Saantimii kana faa isinii kennanii? Kunoo kana faa nuu kennan. Hin bu'aa bitti amma isiin sun. Tuni nurraayyuu fuudhan, yoo namni gisa kunoo argu sharafatee birrii waa nuu kenne malee. Hin fuudhanii yoomi? Rahmata Rabbii malee an akka ofii kiyyaatitti lafallee boohii takka hin himadhu. Kunoo akkanumatti yookaan hojii wayita hin jirre eelee namaa hojjadhee bulaa. Amma Ramadaana kanaaf rakkadhee wama ta'u dhabee, eeleen namaa sunillee nurraa cufamtee jennaan waan hin taane fuula namaa afoo dhaabannaa. Eelee namaa ka hojjettinirra Ramadaanaaf cufame. Ee, Ramadaana kana keessa waan cufamee jiruuf amma rakkannee wama taanu dhabne, kunoo karaa. Dalagataa turtan jechuun yoo garte. Hin dalaganna, karaa daaraa kana keessa teennaa. Ilmoo meeqa qabdan ijoollee? Ilmoo ijoollee afur qabaa. Afur qabdan. Na biraadhaa shanaffaan nama bira jirti. Shanaffaa nama bira jirti. Ee. Abbaa manaa hoo? Hin jira, abbaan manaallee hin dhukkubsata malee. Hin dhukkubsata malee. Ee, nama dhukkuba. Ay, haadha tiyya. Anillee kunoo waka Rabbi natti beeku kunoo jima isimaa waliin qarqaarama. Garuu dalagaan sun amma cufamteetti, haadha ijoollee namni dalaysiisullee baay'ee dhabamee jira. Kana kanan rakkoo nutti ta'e, yoo an dhibbaan galu kunoo galgaluma kana garatti ijoollee hagana waliin Kiraa manaa nyaadhee fita. Kiraan manaa kennu nurra jira. Kiraan manaatu nurratti ol ba'ee gaafi waa kafalaa gaafi jejjeen mataa irra kan nu fixe, wallaahi wanni takka garaa kana gara nu dhoorge kanaaf. Akkasi. Kanneen olii gayyaana. Inshaallah. Bira dhaabattee abboo, Rabbi si cinaa haa dhaabatu. Amiin amiin amiin. Maleekaan Rabbii si haa eegdu waraabaa. Amiin amiin.